Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni kabajamtoota maatii Sumayyaatu jira jirtu isiniin jedha. Haga jiraattanii fayyaan keessa maal fakkaataa? Jiraanis galata Rabbii, baga jiraattan. Warri maatii kiyya taatanis, warri booda ta'uuf deemtaniis, keessummoonni soo jiraattanii baga jiraattan isiniin jechuu barbaade. Egaa hadha yeroo jalqabaaf Sumayyaatu biratti prankii dalaguuf deema. Prankii nan dalagulee prankii bilbilaati. Bilbilee nama prankii irra dalaguu jedhu sana irratti waan isaan jechuu barbaadu sana isaan jedha. Isin ammoo warri haarawaa mana kiyya dhufte subscribe godhaa. Warri ammoo maatii kiyya taatanis like godhaa, share naa godhaa. Akka jajjabaadhus na godhaa isiniin jedha. Ammaa fi prankii nan dalagu, prankii illee miti, mufaajaadha, yaani gammachuma. Ani garuu nama san irratti prankii akka prankiititti waan yaada sana isaan ga'uu barbaadeef malee inni prankii illee miti, wantuma dhugaa ta'e. Garuu jalqaba isaa prankii fakkeessuu barbaade. Akkas wanti immoo dhugaa soballee fakkaata. Kanaafiyyuu sanii fi isinis akkana hojjetan abdii qaba. Inni illee maaliif jettanii, hiriyaa tiyyatu jira. Hiriyaa tiyya sana gara biyya Oromiyaa hojii deemna, yeroo tokko galaa jennee waadaa qabna. Waadaa sana akkuma qabnutti waadaa sana jalaa diiganii yeroo nama kamiyyuu yeroo mijaa'ee gala malee akka alakee fi kennaa miti. Yeroo hundaa akka nuti yaadnu hin ta'u. Yeroo baay'ee anaaf isiin akka yaadne garuu carraan illee nu goone, anaaf isiillee nu deemne. Yeroo akka carraa ta'e ani bira hin gala jennaan, alhamdulillah, naa guutee haga takka yaadni ani barbaadu sun walitti haga takka naa dhufnaani an biraa galuuf deemaa jira. Isiin ammoo waan an galuu dhiseetu Ramadaana baafnee akkasitti maal maal jette. Amma sanii bu'anii ishima jedhaanii ture. Amma gara jedhee processii jalqabee naaf mijaa'uu dide jedhaanii. Waan isin ajaa'ibu, torbee kana keessa bilbilee hin beeku. Yoo tarii bilbilee fi dogongoree fa'a haasaa keessatti himuu danda'a jedhee yaaduma kana isirra hojjechuu waan barbaaduu fi bilbilee hin beeku. Yoo kaaftee itti bilbila, yoo kaasuu baattillee yeroo isin mijaa'ee kaastu hojjetama. Kaasaan jirtu sa'aatii dalagaati. Anumti hirribaa ka'eeti irra dalagaa jiru. Boodaanis yeroo akkasii namni mijaa'u isinillee mijaa'u hirriba keessaa ka'eeti. Hin beeksisa, akka hirriba keessaa ka'eetti ni beeka. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله. Maali, ofii keetii malee namarraan kaaftu? Argaan jiru. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtani? Wala baatee qabatee jirtu. Uumamaan taate? Uma jabaattee namatti bilbilchiifte. Maa duraa lama bilbilu? Awwal marra argaa jira lama bilbilte. Wallaahi, astaghfirullah. Mee narraa kaasif adda adda baasii himaa siin jedhe. Kan hin dhageeffanne na. Carqii liqee kana hojjetaa jira. Yoo nama duraan hin bilbile bakki nufaatti bilbilamee inni jira kaasaa achi deemu hin dhabu kun jedhi kaa. Maa hurrii silfuutee ana Isa mi'achi wayii akka ribaa ka'e si yaadadhe hadha. Ana akkuma ribaa ka'e hadha yaada kee qaban irraa kaasuu didde malee. Wallahi inni ilaali, sa'aatiin nama fudhee mataa fudhanii booda kaatu isin illee jedhe. Qophii deemee silkii qabsiisa eegudha kan eeggatee dhufe jedhee qabsiisaa sun bira na deemu diddee akka horii gormaa qabee bira dhadhaabatee fudhadhee dhufe. Maashaallah tabaarakallah. Bareeda gooti baga godhatte. Nagaa qabda. Hin badde kaamiila. Maashaallah. Si torbaan gaa jirtaami. Wallaahi nagaan qaba alhamdulillah. Laa wallah torbaanii miti guyyaa tokko. Wallah. Kalee bilbila hin kaasu. Kalee miti wallahi dheengaddaa sanbata guddaa bilbiltee yaadadha. Gaafa siraan kaa'amani. San duraayyuu guyyaa kamisa bilbilteedha. Kamisa wajjin oolta. Boroo beekee. Yaa Rabbi azan illee kaan nu qastee baatti yaa Rabbi nu laaffisi kun. Ee wallaahi. Wallah torbaa kan kee. Ani aaree ayyoo aaree cinqamu si bilbilaami. Ayyoo waa cinqamu si bilbilaatiin irraa kaasuu diddee aaree. Maa mana gabaa maa cinqabda. Akkam jira ilma namaa taanee eega dhalannee addunyaa irra jiraannu nama cinqamnaami. Tokko tokko guyyaa keessatti daqiiqaa 5 cinqama yaa ilmi namaa. Saniifuu narraa kaasuu diddee ani iyyuu aaraa jira. Oduu amma narraa kaasuu baatte bilookii si godhuu eeda. Akkas. Maa bilookii si godhe lakkoofsa barbaadde illee godhattee nama sirra inni isuma. Kan jedhu. Biyya deema jedhee beektaa? Oduma sitti himee mufaaja'aa sii godha jedhee waraqaa fixadha jedhee adeemee laal ammallee duuba na deebise. Galumaan dandeettu naan jedhanii haayi. Ni haayi naan jedhan ka gana waggaa baay'ee si gaafata naan jedhanii waraqaa sirreeffattee galu. Maammoo dafaa dhufu maal? Inni dhufuu danda'a achirra bahu. Wallaahi kaasii kan kabira kan kan kabira. Astagfirullah. Ati amma furmaan ilaaltee ittiin jiru. Hin danda'amne. Ani Furmaanni fiigaa homaa waan baadhee siin bararaani. Inni haa dhufuu bakka furmaanni jireenyummaa dhufuudha malee biraa jiru. Achi gara keessan dhufa kaamu. Galaana baarallee yoo qaxxaamuree keenyatu irra caalaa na fakkaata. Nama suutiin taa'ee jettan nun galchinu. Almuhiim ammoo mataan na dhukkubee yaakii waan godhu dhabe. Na dabbaa'e bakka. Mee wallahi. Namitti takka illee bilbilaa jirti. Wallah na dabbaa'e akkam ta'a? Taa'ee mee jedhee waa sirna qabaarraa. Waa sirna qabaa fayyee namitti. Waa sirnaa maal qaaqaa jirta isa barbaadu. Sima faana waa sirnaatu qaaqeen beeku. Qoy dhugumaan kun. Si waraqata fixadhe jedhee dhaqee ammallee ganaa duuba deemanii waraqata biraa fixadhu naan jedhamee akkam godhan waraqatuma fixachuu deeman. Adaraa dirribaa ka'e. Qoy waraqanni biraa maali waraqanni? Hin beekamu si hafe jedhanii asuma achi nama barreessanii waraqata. Qani dura kaansirtirra godhanii miti yeroo namichi kaansirtirra ta'e ani. Maali garee murteessa? Wakiila biraa soqadhu akkasitti booda iqaamaa baafattee akkasii maal jettee galuu dandeetta. Soodaan fixattee dhuftee muudii na fakkaata. Fixattee dhufte. Fayyadhattan illee fakkaata. Jedhan kan. Wala biraankisii illee fakkaatan jiru. Atama mee osoo kam ta'ee irra tola osoo hafee irra tola odoo fixadhee irra tola amma ta qalbii qalbii amma dhugaa kaana piraankii kanaa si godhaa miti piraankii si godhanii. Alee keetii keetii ba'a. Jechuun ala keetii fi yaadni yaadni kiyya akka ta'e yaada naa kenni jiraata yaadni kee akkana naa jechuu barbaadde. Maa waa mana tokko chaggallaa? Waa mana tokko chaggallaa? Mana tokkotti galuu baanne Oromiyaan haga bakka saranna mannaara asallaatiin bulchaa gara gara baanitti gagaltaa ittiin deema. Kalaas. Ani dura yaada kee ilaaluu fi beektaa prank illee si godhaan jiru. Waraqaa tana jalaa hafee galaan jiru yoo jedhee maal jetti laata jedhee. Alaasa ali kulli haalitti mufaaja'aadha galaa jira bakka ma'a salaamaa ishee. Garuu dura yaada kee ilaali. In lolti laata maaluma jetti laata jedhee. Hmm? Amma hafuu keessaa baane bare. Kalaas hafuun piraankiidha. Yaada kee ilaaluu fi kalaas dhugamatti hin galaa jira maa salaama. Sitti ma himu maalatti himna jetteen aariin. Wallaahi. Piraankii wallaahi jedha. Wallaahi piraankii wallaahi hin jedhu kalaas maa salaama bakka jimaata. Jimaata. Irra cufee adda kutee wallaahi. Hin amantu akkanuma haasofti hin qabiidha. Amma dhugas soballee addan baafattu. Kanaafuu deebiste yoo jette irraa miti amma kan jedheen kana caalaa yoo fi bilbilte. Ollaa bilbilaa jirti irra cufee akkasiin amantuu fi akkas godhe. Eeyoo. Hello. Maal jechuudha? Akkasitti biratti na barbaadatte? Maal? Niitworkii kee na fakkaatee bara cuma cufadhe. Hin dhagaa. Jidduu bakka qaalitti irraa kaasuu deema. Wallaahi siin jedhee bare maal taate jettee wallaahi ni bare waan guddaa ishbee sobaa wallaahi siin jedhe. Yoom deemte fudhatte? Ture amma torbaan gahe. Akkam bareeda? Akkam maa aartare? Atummaa yoo guyyaa tokko hin galini bilookii si godhaa naan jette mee akkamitti bilookii na gootu ilaaluuf dhufee. Ee osoo amma dhamaan siin jedhe beektaa osoo fixadhee si himee jennaan bilookii si godhaa naan jette. Bilookii sun naa gootuuf akkana si godhee yaa. Maal si godhe? Situ bari lafa siin jedhe gaafa tokko osoo fixadhee sitti bilbilee galaa jira siin jedhe maal gootaa jennaan bilookii si godhaa naan jette. Haadha kun osoo sitti. Waadaan biraa qabdu bilookii. Yoom gootaree bilookii? Maal taaree ani bakka waanuma yeroo hunda na aarte bakka. Maaltu si ga'e kasanii bakka wanni si galchu hin jiru ati bilookii yoom na goote. Okay, jimaata irraa bilookii na goote jechuudha. Ani maal godhaa footoo si ergaa miti. Hayyee amma yaada kee ilaala jedhee viidiyoo si waraabaa ture. Garuu akkan jedhe naan taane. Ani galaallee hin jiru. Ani tirika wala akira mana rifachiifte ka duraa lammate ka akiraa tana rifadhe jedhe. Ani piraankii si godhe malee galaa hin jiru jedhe. Osoo galee maaltu si dhaga'ama garuu? Wallaahi rifadhe ishii oduu himu maala hin jedhe maala hin ta'e araara akka silkiin cufame. Galeetii moo? Wallaahi xiyyaara wayii qaba deemu haa argu asumarra yoo ka ijoollee babayii baay'eetu yoo arge. Rabbiin kun beeku kan keessatti saree mana qaafate. Maal akka ta'e beeku. Ani piraankii si godhe. Si gatee hin galu. Wajjuma galaa. Ammallee jira wallaahi jettee deettee irra deebita. Maal goonaree Akkaataa wallaahi jedhu miidiyaan nu balleessee nullee Maal tolchaa jira nullee goonaree? balleessaa jira. Lakki bakka wallaahi jedhe sanii rabbi naa haa dhiisu sooma guyyaa 3 soomeen dhiisa. Ani piraankii asirra dalagu. Mee waan hin gala jedhe akkam taatii maaltu itti dhaga'ama bakka akkuma jette san biloogii na gootii. Ka jedhu si waraaba. Yuutuubara haaraan deema. Bilookii beekamatti himiyyuun boru barara naan jette. Yuutuubara haarawaa viidiyoo si waraabee asirratti maxxansuuf. Piraankii jalqabuuti. Yoo ta'u jedhu bara adda godhe soba jedhu mee maal abaasu na jedhu. Almuhim kalaas maasalaama ishee si sobe piraankii. Si sobe piraankiidha galaan jiru. Bakka galuu jedhe bakka galaan ani kulli haati adama hordoftoota kiyya nagaa dhaamadhu waan an haasa'ee fi waan an jedhe dhugaaf soba isaa achirra dhaqxee ilaaltaa jarra immoo waa hundaan beekanii kalaas akkas kalaama jedhiif. Malee biraakii akka namoota irra biraakii lashilashii isaan goote. Almuhim ani maa rakkadhe waraabuu beekaa bara. Yalla. Laakii kanaan biraakii kana ardii gatteessanii amma ofirratti waan qabu hidhataa jira. Wallaahi kaamate biraankii bombii dhoosinaa. Wasi harkaa wal makuu isaa wal makeetti garuu dhugaaf soba isaa immoo achirraa argite himtuu warratti. Anama dhugaaf soba sitti himu maaliif osoo isaan 24 si haasa'ee amantu waan ta'eef dhugaaf soba achirraa argita. Garuu amma isaanii nagaa dhaamtu kalaas viidiyoo dheeressee jira wallah. Yalla. Ee wallaahi dhuguma. Wallaahi dubbadhu. Dhugumaan biraankii irratti. Sumayyaa Tuubi jedhamoo. Ee Sumayyaa Tuubi eenyure? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota Sumayyaa Tuubi. Irra jirtu jireenyi badhaadhaan isin ja'a. Maashaallah mucatii kana jajjabeessaadha. Hamilee itti godhaa subscribe, share, like gochuudhaan jajjabeessaan isin ja'a inshaallah. Akkasi ka wallah nu jajjabeessan jajjabeessan isin ja'a Oromoo. Baqa gatti matana sigaa achi booda baqa yaani kiyya dhugaa fi soba isaa amanaan jirtu miira. Amma kuni natti fakkaate kan nu baasaa jirtu kunillee. Siin jedhe bakka asirra eegii akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Ani yaaduma isii ilaaluuf yaadni isii yaadni ka dhaabbataa hin jiru hin amantin beeka. Akkanumaan bakka viidiyoo waraabuu isii qaba. Haga wayii waan wayii irra hojjechuma qabaaf isii waraabee seenamaa fi akkasii akkuma jalqaba isiniin jedhe sanii dubbii immoo achirratti isiin achirra addaa baafattu akkasii turtii gaarii dhagaa naasirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.